Eshi. Waa network Jaartiin koo rakkoon qabu. Kan keetu rakkoon qabu. Anatu jaallata malee isiin nam ana jaallata isiin nam beektu. Eshi. Amma kanaan ijoollee wayii akkasi caatii nu bitii si geessinaa naan jedhan. Eessa si geessu gaa? Eessa si geessu? Manuma maatii si nageessaa jiru. Qabanii si geessaa jiru mana maatii ishee. Mana maatii si dhannee achumaan achumatti intalattiidhaa wal si qunnamsiifna minaa minaan jedhanii. Manuma maatiitti wal si qunnamsiisan. Eegaa wal biruma ta'anii bakka haasa'uu dhumti waa cimaadhaati yeroo sanaaf. Salphoo akkam taate garuu hin beekan. Akkatti salphoo Caatii taate. binnee Akkatti salphoo taate hin beekan isaan. Akkatti salphoo taate hin beekan. Salphadhu. Salphadhu na dhagaye kasan sitti maati mudannoo natti mettee na arrabsita achi. Jechuun akka salphina qaba mana warraa dhaquun salphoo ta'uu kee immoo sumaan sitti mee darba rakkoo kee sitti mee Hin darba. beeku kaa. Ishi caatii bittanii mana warra ishee dhaqxan dubartii immoo caatiidhaan fudhachuutti kaan ammoo biyya kee keessa fuudha abbaa kophaa gubaa deemuu danda'u jaalalaa dhiira dhaggeeffachuu dadhabaa irra. Ishitu Annee dhageeffadhu gaa. Ganaa haadha moo abbaa kolfi taate caatii dhageeffadhu inni imimmaan si buusu ganaadhaati. haadha moo abbaa caatii qaaman siin jedhu. Annee gaafa jennu abbaan ishee hin jiranu Ishi haatiin jara haadha malee abbaan hin jiranu maana dhannee achitti qamaanee achi booddee gaafa nu mana sana dhannu bokkaa keessa dhannee mucaa xiqqaa kana maa bokkaa keessa fiddan naan jette mucattiin ani siidhaaf jechan naqe akkas naan jette si akkamitti akkana jette jedhee waaqirra na jedheera mo'itii godhattee Fanni egaa mo'itii irraa. Hawwiu. Mo'itii irraa baasi. Anaan na jaallatte moo waa'ee koo haasa'aa ta'e? Waa'ee koo haasa'aa Ee ta'e moo ee na na jalaa jaallatte? dhika akkamitti an zimmedheen akka reediyoo fi hin dubbi. Maan nama raafata? An akka reediyoo fi nan dubbadhaa hawwati na jalaa hin qabne akkamittan sitti hima. Na Mucaa jalaa xinnoo qabi kana malee. maaliif fidani bokkaa kana keessa bokkaanii qorra rukutaatii birri libsii keessa raffisaa malee maaliif fiddu mucaa xinnoo kana jette gadi baatee haadhi manaan kan keetii isheetti jaallattee dhaqxe jechuudha. Ishi. Haadha manaan taate koo ishee jee. Akkasitti achi teenyee irbaata nyaannee halkanii lafti bullee Oluu galtaniitu mana. dhattee raftee Manatti ol isiin galtaniitu. Ishi manatti ol galtaniitu. ol gal. Ijoollee warri nageessan jaraaf maatiidha akka maatiiti. Ishi. Achi booda dhannee dhaqanii rafanii caatii birrii kootiin nan bitee hin qaamamee achi booddee dhattee rafte intalli. Intalli illee dhattee rafte maatii wajjin diinqa. Umuriin kee meeqa yeroo san? Achi booda ga'anii Yeroo sana umuriin kee meeqa? umuriin koo 15 waan akkasiiti. Waggaa 15. 15. Paantii malee lama bitachuun jammarree bari'aa jammaa. Ishi. Wayne faxaarati geessuun. Paantii qabaate yeroo sanatti. Paantii tokko yoo paantii Abbaa lamatti waggaa jijjiirranne bargala. kudhan Caatii moomtuu jammareera yoo isaa akkana bile bile bu'uura bu'uura. Achiistaa miti wallahi. An caatii aannan qaba. Ani ofii koo osoo hin taane birrii kan maatiin fudhaa na jijjiiru waa tokko tokko. Maatii ma jalaa fuute geessita jechuudha. Kanuma kee osoo hin taane kan abbaa kee jalaa hattee waggaa 15tti. Ee kanumti isaa Dhiiruma ta'uu kan Paantiis kanuma isaati ispeermiin kan dhiiratti bitan, dhufe tokko jira. malee Ispeermii kan jedhamu kan dhiiratti dhufu. Qaamni dhiiraa gaafa qaamni dhiiraa gaafa inni ispeermii horatu kan jedhamu jira. Akka saayinsiin barsiisutti kutaa afuritti irraa baranneerra waa'ee qunxusee jechuudha. Miti? Kutaa afuritti. Isa gaafa barannu ispeermii kan jedhamu akkasiin keessaa gadi ba'uu danda'u. Barteetta waggaa 15tti gaafa dubartii fuudhuudhaaf dhaqxu. Fuudhuufi miti jaalalaaf an dhaqe malee fuudha miti. Ispermiin sun isa mallee hin dhumne yeroo sanaan uuma bishaan qal'oo bishaan qulqulluu kana dhufee baatuman ka'ee Bishaan dhaqee waa qulqulluu godhe. dhufee ee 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 bishaan qulqulluu sin Bishaan dhufee argitee? keessa. Ee sinni dhufeera. Ba'ee dhufee ba'eera egaa giiraa miina du'e adoodee bakka achumatti inni san. Gooftaa Yeroo kana sana. ishi ishi. Kutaa afuritti miti guys waa'ee qunxuseen Akkasitti qoyi maa ta'u asaan harkaa gataa. Inna waa'ee qunxuseen baradhe kutaa afuritti ta'uu nan beekaa afaan sanii si Dhaggeeffadhu. gaafachaa jira. Ishi. Oga mucaan kun dhattee raftu ani caatii bitee daabboo waan arge sukkaara bitee dhumnaan dhattee raftee jedheen asii halkanii mobaayilii fudhadheen ifaa mobaayilii xiqqoo wayii koongoon xiqqoo wayii kan poolisii ibsu tokko hin jirtu. Alitti ittiin maraatu dhabdu. Dhiiftee haasaa nama adda kuttee kuttee gaa. Dubbadhaatti jetti. Hin dubbadhu. Eenyutti ani malee seenaa hin jirtu. Namicha qullaa buuftee akkati qullaa buusuuf deemtaa dubbadhu si dhaggeeffachaa hin jiru. Maraatanii fi dubbadhu. Dubbadhu. Akkasitti sa'aatii dhageeffadhu sa'aatii hirribaa geenyaan deemanii yeroo jirri rafanu maalan ta'e beektaa? Ishi maal taate? An amma caatii ijoolleetti bitee ka'ee sukkaara daabboo dufoo namni kana bitee dhaqee ka'een akka kanaan intala kana tuun argin galaa jedheen. Asii ani halkan fuula mobaalii ibseen diinqa dhaqee gaafan diinqa dhaqu mucattiin ijoollee wajjin ciifti haati qobaa rafu. An garuu isiitu qobaa rafti seen dhaqee haadha irra harka baafadhee zimmilee bukkee ciiseen nan jedhu haadha ka'een gara intalaan nan goru dhageeffadhuuti. Intaloo bira nan ka'ee achi goru haati maal daruudha baatirii barbaaduu eegalaniiru. Boo mucaan. Maamu itti godhatte. Ishi haadha irratti ka'atte. Haadha harka kaadheen nan jedhu isii miti ka fuula mobaaliin ittis isaan manguddoodha. Achumaan an suutumaan ka'ee gara mucattiin nan godhu mata dureedha baatirii natti banuudhaan hin barbaadu. Irra utaaleen nan gama sana bu'u Ishi. qodaa keessa jedhee lafatti addu'a. Baatirii bal natti goonaan maal taate bishaan dhuguun dhufe bishaan hin barbaadda taaran jedheeniin. Akkatti sarboota ta'e dura sittaa seeraan. Ishi. Na dhaga'uu diddema. Ishi. Salphadhu rabbi si haa salphisu. Sarboota. Mudannoodha mana kun salphina miti bara. Akkasi mudannoon tokko kana jechuudha. Baay'ee jira utuu mudannoo babarreessi ani kitaaba tokko guutuu isaan Dhiisi ta'a dhiisi dhugaa hin gaadhu. dubbachuuf. Dhiisi dhiisi hin gaadhu dhugaa rabbi dhageenyeera. Hayyuu itti fufii mudannoo jaalalaa kee. Uffee si haa galatu yaa gooftaa koo. Kanum takka nama qabbaneessu Nagaa jirtaa wayyumaa. Rabbii fa galatu dhagaa kodhan duruma yeroo ijoo ijoolleetti salphoodha ittiin hin jenne yaa jamaa kun salphina isaa dhuma irratti agarra. Dhugaa rabbi hojii keenyaaf fedhini. Nu fixachiisee ofal. Mudannoo jaalalaa qabdaa mudannoo jireenya. Nu fakkisiisteetta roobsa yoo dhugaa ta'eef mudannoon kee kun. Dhugaadha Mudannoo maan jaalalaa beeku qabdaa haala hayyuu. harkanii maalan godhasi. Mudannoo jaalalaa Jaalala qabamee bara. Eeshi namicha godhi namicha haasoftuuti ishee. Eeshi. Mudannoo jaalalaatu hin taane otuma isuma akkuma jireenyaa wal qabsiisu wayiiti maatiidhaan wal qabatanii ta'an jechi. Eeshi. Goddinyaa waggaa ja'a waan akkasii wajjin turre hin qaba beektaa. Jaalallee moo guddinyaa? Jechuun jaalalleen Eeshi. wajjin tamaarree finne mana barnootaa kutaa 9 haga 12. Eeshi. Innaa daa'imummaadhaan walitti dhufne beektaa gurbaa sana. Achi wajjin barannee finnee atuma wajjinumaan teenyuu teenyu. Innillee na jaalataan ittiin jaalataan. Amma macarrashaarra geenye waa'ee bultii waliin dhaabbachuu yeroo haasofnu maatiin kiyya gonkumaan akka taqabbaluu dide beekta. Achiin yeroo kana dhaga'u inni of hin ajjeesa waan akkasii jedhe. Lubbu daftee daftee haasa'uu hin dandeessu tan akka nama kitaaba dubbisu taate qas qas jettee kitaaba irraa dubbisaa hartaba. Rabbi sodaadhu daddafii haasa'e. Yalla yalla ishi ishi ishi. Ishi isa booddee kana ajjeesadhe isa booddee finyoo bitteefi. Finyoon binneefi ka hawwisha. Finyoon binneefi Ani ishi ishi si jechuudhaan qabu bara ofii keetiif dandeessee haasa'uu qabda bara. yalla. Ishi yalla dhibamii madaamii damtee miti akkamitti dadhabdaati. Haasa'a. Xayyiba xayyiba si ijoollee ilaalaa saara. Achiin inni bakka akkas naan jedhee ani immoo kana anatti maatii isaa maatii amma jarri maatii kiyyaa maal jedhan beektaa yoo mucaa filattee nutti